الحمد لله رب العالمين، لا يسأم من كثرة السؤال والطلب، سبحانه إذا سئل أعطى وأجاب، وإذا لم يسأل غضب. يعطي الدنيا لمن يحب ولمن لا يحب، ولا يعطي الدين إلا لمن أحب. من ركن إلى غيره ذل وهان، ومن اعتز به ذهر وغلب. نحمده تبارك وتعالى ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وإليه المنقلب. ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، إمام الغر المحجلين وخاتم الأنبياء والمرسلين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين. أما بعد فيا أيها المسلمون، فأوصيكم ونفسي بتقوى الله، فإنها وصيته لعباده أجمعين. وأحذركم ونفسي معصيته، فإنها مورد غضبه التي حذر منه الأولين والآخرين. عباد الله، اعلموا رحمكم الله أنكم في أفضل أيام السنة، حيث جاء عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أفضل أيام الدنيا أيام العشر، عشر ذي الحجة، بل إن الأعمال فيها تضاعف وتعظم، لما ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من عمل أزكى عند الله عز وجل ولا أعظم أجرا من خير يعمله في عشر الأضحى. Obboleeyyan kiyya ummata islaamaa, yaa dhiira yaa dubartii, ufillee isinillee sodaa Rabbi dhaamaa, Rabbii keessan sodaadha. Dhaamsi sodaa Rabbii waan Rabbi gabroota isaa akka gaafa jalqaba uumerraa haga dhumaatitti warra uumamu maraaf dhaame. وأحذركم ونفسي معصيته, ufillee isinillee Rabbitti yakka dalaguu, macsiyaa dalagurraa isin baqachiisa. Macsiyarraa baqadhaa. Macsiyaan bakka Rabbiin kenna namatti dallalee nicmaa namaa kennellee namarraa fudhatu. Warra uume maraa awwalarraa haga aakhiraatitti macsiyaa ufiitirraa baqachiise. Macsiyaa Rabbii keessanii eeggadhaa, Rabbii keessan sodaadhaa. Ibaadallah, isin beekaa, gabarran Rabbii irra caalaa guyyaalee waggaa keessaatii keessa jirtan, kurnan ji'a hajjii, kurnan duraa kana biyyin kenna sallallahu alaihi wasallam irra caalan guyyaa addunyaa waggaa guutuu keessaa kurnan ji'a hajjii kabu duraa kana jedhanii himan. Achi keessa jirtan, guyyaa sadaffaa har'a lakkoofsiftanii beekaa. Macsiyaan man gaariin gaariin khayrin namni guyyaalee kurnan kana keessa dalage dachaa namaa taya. Macsiyaan namni kurnan kana keessa dalagellee namarratti ol ka'a. Wayta khayrii himan akkana je'an nabiyyiin kenna: ما من عمل أزكى عند الله, dalagaan irra qulqulluu taate in jirtuu je'an, ta irra guddoo taate gama mindaallee in jirtu je'an, khayri namni guyyaa kurnan ji'a hajjii duraa kana keessa dalagerra. Akkasuma macsiyaan dachaa namarratti taya, namatti furdata. Ji'a hajjii jechuun ji'a afran Rabbiin kenna waggaa keessatti haraama jedheen, ashhura alhurumiin keessa jira. Qur'aana isaatiin Rabbi: إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا, lakkoofsi ji'a na biratti ji'a 12 jedha. Gaafaan samaa'ii fi dachii uumu, منها أربعة حرم, ji'a 12 kana keessa afur kabaja guddaa qabdi jedha. فلا تظلموا فيهن أنفسكم, ji'a afran kana keessa walif hin zallaminaa, nafsee teessan hin miidhinaa. Shirkirraa jalqabee haga dhumaatitti macsiyaan dalagamu kulliinuyyu zulmiidha. Nafsee teessan hin zallaminaa jedha. Jiini afran Dhulqicdaa ka tare, Dhulxijjaa ka keessa jirru, Muharram, Cashuura ka kanatti aanee dhufu, eegasii ji'a kana mara boodan sadiintu walitti aanti, Rajabi isatu afraffaa. Jiini kun afran kabajaa qaba. Isa keessa badiin dalaginaa jedha. Kanaaf kurnan ji'a hajjii tan warra guyyaa sadaffaa lakkoofsifne tun illeen ji'a sanirraayi khayrin namaa dachaa, macsiyaalleen namarratti dachaaya. قال قتادة التابعي رحمه الله: إن الظلم في الأشهر الحرم أعظم خطيئة. معصيان ji'a afran kabajaa qabdu kana keessa dalagame isatu irra hamaadha gama dogongoraa fi macsiyallee من الظلم فيما سواها. Ji'a sagalii yookiin saddeetii hafeen ala kanatu irra hammaata je'a. وفي هذه العشر أيضا يبدأ الحج. Ji'a bultii kurnan amma ji'a keessa jirru kana keessa hajjiin as keessa jalqabama. هو أحد أركان الإسلام. Hajjii jechuun arkaana islaamaa keessa inni tokkoffaan ji'a kana keessa jalqabamee raawwatama. Guyyaa gaafa saddeettaffaa يوم التروية فيحرم الناس من أماكنهم. Namni bakka jirurraa ka Makka jirullee ka karaa deemaa jirullee bakkuma jirurraa hajjii harramata miiqaatarraa. ثم يتوجهون إلى منى. Guyyaa gaafa saddeettaffaa harbaa dhufu kana taya Minatti deeman. Eega harramatanii zuhrii achitti salaatanii, asrii, magriba, ishaa'ii, subxii salaatanii, eegasii karaa Arafaatitti deeman guyyaa gaafa saglaffaa. وفي هذا العشر أيضا يوم جليل عظيم. Bultii kurnan amma dubbataa jirru bareedduu tana keessa guyyaan guddaan jabaan jira. ألا وهو يوم التاسع منها. Dhagayaa beekaa, guyyaan saglaffaa ji'a kanarraa ta'e, guyyaan jabaan, guyyaan Arafaa ji'a kana keessatti argama. يوم الركن الأكبر لحج الحجاج. Guyyaa hajjii ruknii guddaa الحج عرفة ka nabiyyiin kenna jedhan, guyyaan hujjaanyi dirree Arafaa dhaabatanii Rabbii isaanii kadhatan ji'a kana, guyyaa kana, bultii kurnan kana keessa jira. Guyyaa badiin namaa namaa dhiifamu, guyyaa ibidda jahannamirraa gabroonni cataqamu. لما صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار. Guyyaan baay'innaan Rabbiin kenna isa keessa gabroota isaa ibidda jahannamirraa bilisoomsu hin jiru jedhan من يوم عرفة, guyyaa gaafa dirree Arafaa, guyyaa saglaffaa ji'a kanaatirra jedhan. وإنه ليدنو, ربين كن dhihaateti, ثم يباهي بهم الملائكة. Warra qullaa duniyaa ufii keessaa bayee uffata darbatee, jalaan uffata fooxaa marxifatee, gubbarraan fooxaa uffatee, mataa isaa gubbarra ka koofiyaan hin jirre, ka uffanni qaama nama marsu akka qaama namaatitti hojjetamee hodhame qaama isaaniitirra hin jirre, dayfa ho'a san keessa ummata dhaabate kanaan Rabbiin kenna dhaadata malaa'ikaa isaatitti. فيقول: ما أراد هؤلاء؟ Maal barbaadan jarri kun? Maaliif dirree lafa ho'aa qabbanni keessan jirre biyya ufiitirraa bayanii maaliif asitti wal gayan jedhee ittiin uf dhaada. وصيامه على يسره وسهولته. Guyyaa san soomuun namaa laafuu waliin, namatti jabaatuu dhabuu waliin, يكفر ذنوب سنتين. Macsiyaa waggaa lamaa namarraa dhiqa. Badii namni dalage, macsiyaa didiqqaa waa waggaa lamaa namarraa dhiqa jedhan nabiyyiin kenna. صيام يوم عرفة أحتسب على الله. Sooma guyyaa Arafaa ka soomamu ani Rabbii kiyya irratti herregadha je'an أن يكفر السنة التي قبله والسنة التي بعده. Macsiyaa isa dura dabre waggaa tokkoo fi macsiyaa isa boodan dhufu ka waggaa tokkoo an Rabbii kiyya irratti herregadha je'an. فهنيئا هذا الأجر الكبير لمن صامه. Yaa gammachuu, yaa mirqaana nama guyyaa san soomee thawaaba hagana argate. وفي هذا العشر أيضا يوم الحج الأكبر. Bultii kurnaffaa amma keessa jirru kana keessa jira ammallee guyyaan hajjii guddichi. وهو يوم النحر, guyyaa gaafa qalmaa, ويوم عيد الأضحى, guyyaa gaafa addunyaa tana keessa baazarii guddicha addunyaan kulli walgeettu ji'a kana keessa jira. حيث صح أن النبي صلى الله عليه وسلم, نبي كين الراون وقف يوم النحر بين الجمرات. Rasuulli iddoo dhakaa darbatanii, boolla dhakaa darbatanii dhaabatanii akkana je'an: أي يوم هذا؟ Guyyaan kuni guyyaa kami? Qaaluu yawmu nahar, guyyaa kurnaffaa ji'a hajjii je'aniin. Qaala haadhaa yawmu alhajji alakbar, guyyaan kun guyyaa hajjii guddichaa je'an. وسمي يوم النحر يوم الحج الأكبر، guyyaan gaafa kurnaffaa guyyaa hajjii guddaa wanni jedhameef halkan isaatii fi guyyaa isaa keessa dalagaan hajjii baay'een dalagama. Arafa dhaabatuun, minaan buluun, dhakaa darbatuun, waa qaluun, mataa gabaabsatuun yookiin haaduun, xawaafni ifaadaa, sa'yiin hajjii guyyaalee kana keessa dalagamaa saniif guyyaa hajjii guddaa jedhamee wanni moggaafameef isa kana. وفي هذا العشر أيضا صلاة عيد الأضحى، kurnan kana keessatti argama ammallee salaanni iida أضحى، والتي هي من أعظم شعائر الإسلام، irra guddaa mallattoo islaaminaa ka tahe. وقد صلاها الرسول صلى الله عليه وسلم، صلاة عيد رسول صلاة نيتي irra turan، saxaaban isaanillee salaatan، muslimtoonni zamana isaaniitii fi zamana isaanii boodallee salaatan. Gaayaa dubartiillee dirree eedaatitti haa baatu, tammaan xahaaraan qabnellee haa dhuftu jedhanin rasulli ajajan. وفي هذا العشر أيضا نسك الهدي والأضحية، bultii kurnan amma keessa jirru kana keessa ammallee hadiyee qalu jira. Asirraa Makka erganii yookaa namni hajjii deeme achitti Rabbii jedhee waa qalu yookaa udhiyyaa addunyaa kullii keessatti qalamutu ji'a kana keessa, bultii kurnan kana keessa jira. حيث يبدأ وقت التقرب إلى الله بالذبح، waytiin hadiyii fi udhiyyaalleen qalamuun jalqabamu eega aduun roofte, guyyaa gaafa kurnaffaa, eega khuxbaan geeffame, eega salaata ciidaatirraa salaamni baafame, guyyaa san irraa jalqabeeti haga gaafa guyyaa 13ffaa aduun lixaa kaatutti ayyaamu tashriiqin aakhira isaallee in qalama. وفي هذا العشر أيضا مع أيام التشريق، ammallee bultii kurnan amma keessa jirru kana keessa jira أيام التشريق illee itti daballee تكبير الله عز وجل، الله أكبر je'an sunnaa godhama. Dhiirallee dubartillee, xiqqaalleen guddaalleen har'a guyyaa 3 lakkoofsifne. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، والله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد je'ani dhikrii godhan, takbiiraa jedhan bakka gayanitti yoo ta'e yoo taa'an. في سائر الأوقات، yeroo mara, halkanii guyyallee. Takbiiraan amma jennu kuni guyyaan inni jalqabu gaafa aduun ji'a Dhulqacdaa gadi seen irraa jalqabee itti fufama. Guyyaa gaafa Arafaa wayta salaata subxii salaatanirraa booda salaata takbiiraa jedhan, takbiira jira ammallee ji'a kana keessa. أيها المسلمون، إن من العبادات الجليلة الطيبة، ibaadaa guddoo bareedaa bultii kurnan amma dubbannu kana keessa jirurraa udhiyyaadha, ka adada waggaatiin deebi'u, karaa Rabbii ufiititti dhiyaata namni waan Rabbi isaa kenne qal'uun. Udhiyyaan من أعظم شعائر الإسلام، irra guddaa mallattoo islaamaa keessaa isa tokko. Inni ibaadaa qalmaa ka addunyaa guutuu keessatti dalagamu, milla abbaa keenna ka Rabbiin kenna nu ajaje Nabiyullaahi Ibraahiimiin karaa isaa deemaa jedhee, Nabi Ibraahiimtu jalqaba isa qale. Gaafa ilma isaa manaaman ka qalu argeesi qala jedhee deemeenii Rabbiin kenna وفديناه بذبح عظيم، gurraasaa guddaadhaan bakka isaa buufne, gurra amaa jabaadhaan bakka isaa buufne jechuu gaafa jalqabame, gaafa sirraa haga asitti itti dalagama. Nabiyyiin kenna yoo warra jirullee qale, yoo karaa deemellee imala keessattillee hin qale. Sahaabaa isaanii warra waliin deeman waan isaan udhiyyaa ufii irraa qalanillee isaanii kenne. ولم يأت عنه صلى الله عليه وسلم أنه تركها، rasuula irraa nun geenne takkaa udhiyyaa dhiiseni. فلا ينبغي لموسر تركها، namni Rabbi qabeenna isaa kenne qaluun hin barbaachisa, dhiisuun hin barbaachisu. Garuu inni immoo waajibaa miti, sunnaadha jedhaniin ulamaan islaamaa. ومن أحكام الأضحية عباد الله. أحكام أضحية إرى تقفى أنها لا تجزئ إلا من الأصناف الأربعة. أضحيان والرب نوكن بيلدا رب نوكن كيسا وأفر الراملين تو قال لوني رئي هولا تلتو في كرمان اللالم. وثانيا الأضحية بشاة كاملة رئي قوتو هولا قوتو قالون تجزي عن الرجل وأهل بيته. لم تتشافي ورمنا إسات الرائنجت يود برتي لما سدي أفر قبات اللي. لما صح عن أبي أيوب أنه قال كان الرجل في عهد النبي صلى الله عليه وسلم. أبو أيوب الأنصاري مال جدا نمتج تهي جدا زمن نبي كنا يضحي بالشاة عنه وعن أهل بيته رئيه في ورمن إسات الرليك أليتي فيأكلون ويطعمون وفي اللي نياتني نياتشسن الله جدا. وتجزئ البدنة والبقرة عن 7 وأهل بيوتهم. لوني في قال نما تربا في ماتي إساني ترلي أضحية انتا تجدا. لحديث جابر بن عبد الله قال نحرنا مع النبي صلى الله عليه وسلم عام الحديبية. رسول ولين قال جرا جدا قاف وقا جحفا هجرا نبي كنا ترى حديبية جرمتي. البدنة عن 7 قال نما تربرا والبقرة عن 7 لون نما تربرا قال له جدا. وثالثا يبدأ أول وقت الأضحية ضحى يوم العيد. يرون جلقب سدفان يرون أضحية قالون دنديمو ويتأدون الروفت ويا إيدا بلتي كرنفا جاء حجيلا إيغا صلاة في خطبة الراجساني الرجال ويتين أضحيان قلمتو قياسا ويتأدون الروفت سني. لأنه الوقت الذي ذبح فيه النبي صلى الله عليه وسلم أضحيته. يرو كانت ويت رسول أضحية إساق عليوسي وقتين جوازا أغا قيا فسدفا أيام التشريك بلتي كل سدفا أغا أدول للتتيوق لأبان إمدن ديما. ورابعا السنة في الأضحية أن تكون طيبة سميمة ثمينة سليمة من العيوب. أفرفان سنة أضحية كيستي osoo gabbattuu taate bareeda osoo mallaqni isiillee qaalii tahe bareeda akkasuma aybii isii dhoggurrallee nagaya bayuun isii ammoo dirqama. فعن سهل بن حنيف أنه قال كنا نسمن الأضحية بالمدينة. مال جد صحاب النبي كنا سهل بن حنيف نتاني جدا إن قبفنا أضحيات ندر مدينة قبفنا. وكان المسلمون يسمنون أمن إسلام إن قبفت جدوان أضحيات قال جأن إن قبسا إن بريتشسا. لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون. ثواب التنجيتا خير التنجيتا وأن جالت تيوكن تملي. ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون وأيرتوكن يادنا هجرا. أما العيوب المنهي عنها أي بن إباغي ستي أضحيا نما جلا بل ستو أي بأفر أك رسول ربي جدا صلى الله عليه وسلم. العوراء البين عورها كلام صوت إجتكان أرجين تإجتكان أرجون أبون سن ظاهر إرى بيسي سيجدا يوم إجل من بلاتاتي فمن باب أولى beekamaadha waluyyuun gaafachiisu ka ijji takka kalaamsuu ijji takkan argine yoo in tahuu jenne ta ijji lamaan ballaan dandahamuun achirraa yoon beekama. والمريضة البين مرضها أما اللي رئي هولا يوكيلون قالا dhukkubsattee dhukkubni irraa mul'atellee in dandahamuu jedhan. والعرجاء البين ضلعها أما اللي هكلتو رئي جل ديمون دندن ka hokkolli re'erraa isii hambise in dandahamuu je'an yoo miilli takka yookaa harki takka afran keessaa ka irraa bu'u taate san caalaa dhooggamtin dandahamu. Afraffaan walkasiiratu allatii laa tunqii dullatti yookaa huqqattu lafee malee human qabne tawaa irraan argine. Sunilleen dandahamtuuhi jedhan. Aybiin kun afran aybii gugurdaa udhiyyaa namaa nama jalaa namaa balleessu. Wanni jara kana caalaa fokkataa kana caalaa nama jalaa irraa nama miidha. Wamaa cadaahaa yujze, aybiin kanaan alaa humaa rakkoon qabu. Gurri faa baqaquun, duraa duubatti gaafni faa irraa caphuun homaa rakkoon qabu. Hadiifni waan kana keessatti dhufe laafinna qaba je'aniin. وخامسا يستحب في لحم الأضحية، شنفا يا ربي أجين نغي جال تمام فون أضحية كيستي harka sadaffaan sadaqatan, harka sadaffaa dheegee ergan, harka sadaffaa ufii fi warra ufiitillee nyaatan. Yoo kana maraayyuu godhuu dhabee maraa nyaattilleen hayyamama. Yoo maraa sadaqatillee bilcheessee hin dandahama. Yoo maraa dheedhii namaa ergellee in dandahama. Al'amru sahlun, dubbiin laafa. وسادسا الأضحية من جهة السن، جهفان أضحيان nu amma qaluu deemnu yoo Rabbi fedhe umriin isii, ganni isii yoo re'ee taate waggaa gad ta'uun hin dandahamu. Yoo hoolaa ka ta'u ta'e ji'a jahaa ol hin dandahama. Yoo loon taate waggaa 2 ka guute hin dandahama, achii gad hin jiru. Yoo gaala taate waggaa 5 ka guute dandahama, achii ol malee achii gad hin dandahamu. عباد الله، نفعني الله وإياكم بهدي سيد المرسلين وبكتاب رب العالمين، والحمد لله رب العالمين وسلام على المرسلين. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.